Haa dhufanii isaan hundinuu bobbaan bobbaatee hundi haa galtu. Takka takkatti wallaahi yoo gartee argaman jechuudha. Qeensa kana kalbaadhaan isin irraa bu'u kaa abbicha waan keessatti argame jechuudha. Nuti wanni isin erginuuf waan biraatiif miti. Deemaa dhugaa immoo namni aduwwiidha. Aduwwii keenya isaan hunduu barbaadu jirani. Hanga dhufanii isaan appilii lafa nuyi deemteenye eegannaa hin eeggannu. Duba Eegannaa. gocha tanaa gootee deemnaan jettee dalagaatiin akka itti waan dalagee bakkaan hin geenye bar ani nagarra isii barbaadutti hin jire laammaan tanaati. Ati hin garra jettee nama ati madhala taate malee silaa dhiira taatee ma jala san taate qaataa funyaan isaanii kan cabne irraa jedhaa jedhan. Abdii yoo hammaatee miti wali hammaatu ta'a. Wali furmaatuma gartee maka deemtee arraan tana miskiitiin harka qabtanaaf jechuudha. Yoo ijjatee tan dura fidee akka shunkurtatti akka laal haalaan akka nama umaaxeetti irraa ciree isin garsiifne an abdii tu naan jetta. Siin bara. Namni kun hogguu gartee waliin maxxanee obboleessaa fira jedhee biqilaa keessa waliin jiraatu diina gartee mana keessa hojii galu kana akkamittiin diina jedhee irraa beekama sana namaati. Yoo si taate. Duuba waan tana niis hin himne niis waliin agarre guyyaa dheengaddaattis karaa hojii haale ijoollee jala na keessa ijoollee hojii haane an karaallee beekee hin deemu ijoollee ijoollee duuba garagaltee hojii haasoo itti malee waan kana waan qabu ree kamittiin deebisii. Uummanni dhufanii nama meeqaan nu marsanii jechuudha. Namni nu marsanii akkasitti jechuudha. Anna beekte duraanuu naqamuu danda'an jechuudha. Akkasitti qe'ee harkaa ba'e jechuudha dhalmaan. Hiika. Uummannis amma nakkeedhaa miti. Haa dhufanii isaan hundinuu bobbaan bobbaatee hundi haa galtu. Takka takkatti wallaahi yoo gartee argaman jechuudha. Qeensa kana kalbaadhaan isin irraa bu'u kaa abbicha waan keessatti argame jechuudha. Nuti wanni isin erginuuf waan biraatiif miti. Deemaa dhugaa immoo namni aduwwiidha. Aduwwii keenya isaan hunduu barbaadu jirani. Hanga dhufanii isaan appilii lafa nuyi deemteenye eegannaa hin eeggannu. Duba Eegannaa. gocha tanaa gootee deemnaan jettee dalagaatiin akka itti waan dalagee bakkaan hin geenye bar ani nagarra isii barbaadutti hin jire laammaan tanaati. Ati hin garra jettee nama ta'e jechuudha. Hin garra jechuudha. Nagarreen ani laammaan tanaa. Yoo keessa argamtee hojii beeku. An keessatti Jarri immoo hogguu hojii jaalan jarri shanan san hogguu hojii deemtan waan si achitti achitti wanti matanii qabani. Achi garagalanii dhadhaabbatanii haasaan gaan karaan beeku dhaabbadhe eegee. Ati sirra dhooftan jechuudha. Malee ani bira waan haasaanis hin qabani waan gurra hojjaallee geessi hin qabu ani. Ati immoo furmaata iyyuu mana garra jechuudha. Nagarra Nama haaree waa guyyaa amma asii wal quunnamtanii waliin dubbatan jiraa namni. hin jiru. Eenyu duuba waan kana dalage duuba. Akkaataa nuti mana irraa fuunee bakka biraatti deemu jiru jechuudha. Dhufanii nu hidhiyanii jechuudha. Akkasitti miskiittiin harkaa baasan haa ilmaan itti agartee ilmaan jala goonee ilmaan siituuf jaartaa hojii adda baatee jirtu. Duuba mee akkamii akkam ta'ee naan jettan mee akkam ta'ee naan Duuba jettan. waan tana quban qabu naan loluu miti bara. Narraa deemnaan jibanaan natti hin qeeqaa waan tana takkitti quban qabu mana keetiin jira akkamittiin si basaaf. Eegalu deemuu bar bikka ati itti gabbaatee ol deebitus hin beektu na gaafadhu ati. Hangam takkaan shaaraan kun asii akkanaati. Bishaan biraati bakka irraa bittee ol deebi'uu hin dandeessu ni beektaani bikka itti deemsu ni qabdu. Garuu wanni isin jiru karaa tana jechuudha anis ni beekta. Akkaataan gartee asitti nuti harroo hojii qabnu akkaataan gartee teenyee nuti hojii dubbachaa jirru akka irraa miti. Garuu namni waan karaa si dalaga jedhee deemee nama dalaguun sirri ta'a hojii taate maali? Sirriin ta'u laakiin asitti hin dalagna. Si hojii nyaatee ma? Asi hojii nyaatee jechuudha. Deebi'ee si duuba si hamatuun waan sirriidhaati. Duba qabatamaa waan tana irra geessee nagaree kana naan hojii gaasisii namannee nama takka biratti sinaa sola waa'ee kanaati. Ati madhala taate malee silaa dhiira taatee ma jala san taate qaataa funyaan isaanii kan cabne irraa jedhaa jedhan. Abdii yoo hammaatee miti wali hammaatu ta'a. Wali furmaatuma gartee maka deemtee arraan tana miskiitiin harka qabtanaaf jechuudha. Yoo ijjatee tan dura fidee akka shunkurtatti akka laal haalaan akka nama umaaxeetti irraa ciree isin garsiifne an abdii tu naan jetta. Ani fiituu isiin barbaadu jira isiin harka ni laakiin kana keessa silaa irraa nageessitame. Waa'ee kanaatillee. Isin bar nama keenya beektan nama qaama qabu gartee gabbataa sanii nama gartee ol isa jechuudha. Ilmi hogguu rabbiin si barsiise qallaata kana qabdu jechuudha. Ilmi gartee abbicha barate itti fayyadama. Anummaan gartee isaan arguu jechuudha. Yoon isaan gartee kan kophee ita kophee tiyyatti isaan lalan beeku. Ita kophee tiyyatti jechuudha. Malee nama gartee namni waa barsiisu miti. Ilmi tanaa dhufanii narraan barsiisanii narraan baratanii dhufanii akkami abduma haa qabnaa jedhaniiti itti hiriiba dhabaa jedhan jechuudha. Niin barsiisan dhufanii maa karaa sirriitiin abdi si dhiifneeti mee waan barattee nu barsiisi yoo naan jedhan niin barsiisa jechuudha. Isaan abbaa galee diina taatee jechuudha. Garuu bifa gartee adawummaatiin ammoozii si dhawuudhaan si deemte jechuudha. Teessee hanga gartee si dhawuutti eeggatte moo afaan deemtee difaa biraa godhate. Afaan deemtee karaa dhorkita. Laakiin ani ammoo waan kana keessa hin jiru qaba. Ani isaanii miti abbummaan fedhee dhufe jechuudha. Difaa biyya hireetti qilleensarra jira jechuudha. Afa muuziin biyya irraa tanaa irraas karaa gartee mana furmaatee deebi'ee jira. Furmaatee qabeetii jechuudha. Ilmi biyya tanaa miti gartee afaan sii gartee dubbattuu kana jechuudha. Laska ana hidhee jechuudha. Isii bikka tana kaa'ee akka gartee ta'uu gartee ni beekame horofara gartee faltii dhawsu ni beekame. Akkootti gartee achira baatti raawwatan akkasitti jechuudha. Afaan banaa kan isin hawwata. Arrammoo isin kimiyaan qabeetteeti dhiichisa jetti. Akkasii biree aruuza irratti tola baatame yoo angattee isin goone abdii ni galta. Ammoo akkanumatti warri bobbahee tarkeetti argamees dhumatteef. Hogguu asirraa deemtan raashina fudhatanii deemtan. Waan nasbee isin haajamu hunda bitatanii deemtan. Bitanii bire tokko tokkoon maallaqa fudhatanii deemtan kana isin asirraa bitanii wal jalaa maayitanii jechuudha. Tokko tokko icciitiin baatanii waa waan biraa gartee wal mari'ataa jirtan immoo isin bara uumama sassaabanii naaf fidanii ila gartee godha. Ilmi namaa hogguu gartee kaayoodhaaf manaabee jechuudha. Waan manaabee san galmaan ga'eetuma harkatatti dhufa namni harkataa fi dhabattis nu eegti godha. Dhabeetti dhufuu ni danda'a. Namni tokko barre lola wara adda waraanaa dhaqee jechuudha. Yookiin kofuu ofiisuudha. Isaan ammoo waliin baanee jirra godhu. Waliin baanee jirra. Addi kuffisuu hin danda'an miskiinuma gartee na jala qabanii roorrisan kana malee sanuu roorroon gartee amma isaan oofaa jiran tun roorroon se'in. Aruuza gartee lammaffaatiin isii godhuu taa'e jechuudha furmaatee. Duba anaan beeku ijoollee jala na keessa ijoolleen deemtee deemtee achi garagaltee walitti haasofte bakka ittiin argitu nu geessee duba akkamiin Ati amma wanni siin dhageessa. Silaa amma arra firaan deema ka'e. Jarri kun hogguu dhufan. Akka gartee an gartee akka naan jedhattis ka'ee sirraan bahin. Narra sirraan bahin gaafatte jechuudha. Akkami isin eessarra geessan meeqa waan gartee haa deemnee kan nuti haa wal mari'annu waan gartee abdittiis himnu afaan tokko taanee jettee jara kanaas gaafachuu qabda jechuudha. Sanuma keessa jechuudha. Namni kun waan baasee wal isin qabdanii bara. Ni himan isaan. Abbicha gartee waan nuuf irratti argamtee gartee waan sila gartee akkaataa gartee nuti jijjiiraa deemu kana bakka kanaatti eeggadhaa jee gartee isii sanaaf tilmaama godhee biyya kanatti uummannis nu bahee gartee intala nu jalaa qabanii abdii qabna jedhanii filachi dhumaa haa jechuudha. Namni achi kurmaatee fa'aa achi kufteeti jechuudha. Shararraa arabni fa'aa arabni qabee achirraa kaasan jechuudha. Alhamdulillah egaa barga rabbiin nu barsiise ilmi keenyaas waan isin jira dhiisanii akkasitti waan akkasii jedhani. Ati waan san gaafatteeti nama san naa hin qabde jechuudha. Yoo isa halkan dukkanaa jechuudha halkan dukkanaa boolla gartee inni asii fi asii gartee ulaan beena jechuudha. Seerri darbin na eegalamsiisan jechuudha. Abdi kalaas ammaan booda faayidaa abdaalee jira itti fufee jira waa eegalsila abdi abbummaan fedhee itti illee dhaqa gochuu rabbii guddaa ta'e malee jechuudha. Narra wal ijaaraniiti armaa jechuun hirriba rabbi hirmaa ta'eeti uummanni gartee isi jala warri akka maammee tokko fa'aa jedhanii maammee tokko jira soddaa hayya tokko obboleettii isaallee jechuudha. Wanni egaa nama obboleettii fi naaf agartee qabeenyummaan akka kanaaf hinaafete jechuudha. Obboleettiin maan tiyyaa gartee maal akkanattu jiraatti je'eeti jechuudha. Wanni egaa irratti hin beekne isaanii waan ta'eef akkasitti raata keessaa baasee amma kunoo deemtee haa mana arabaa shafaa jirtee jechuudha dhagee jechuudha. Namni egaa obboleessi jechuun sila obboleessi isii sanaa khalaas haala mijeessee rabbi awwa rabbi sitti ayidoo jedhee wani godhaa ture Oromoo waan akkasii hin beektu godhu. Yoo qabeenya keetti eessaa fiddanii hatee jedhan. Ati ilmi qabaattus si kuflan. Ati dubbachaa ooltu maraa sin jedhan jechuudha. Calliftoo kun fayyaan qabu sin jedhan. Bikiti Oromoo dura mana jirtu jechuudha. Kanaafuu ijji teetan lameen kun wal amantuu qabdu. Yeroo asirraa jala si haa'u ati imma yeroo kanatu siin godha jala qorattee waan isaan jaan ficcii keessaa baasuu qabda. Ammoo abdiin dhufee na dha'uu ka'ee maal na godhu ka'ee natti mataa gubbaa na iyyee kana gaafa ati jettees sunsunii ijji jiru biraati. Dubbattee waan kana isaan birattis. Ni beektaa yeroo ati gabbaatoo deemuun beektu. Akka jechuun jechuudha. Amma yeroo taa'u jirtaan booda achis sireetti ilaala. Sirraasee akka lubbuu gartee magaalaatti deemanitti si argama. Dhageessaan gurraan. Gurra hidhattee taa'u jirta mura keessaati moo akka keessaati? Dhageessaan waan isin jee maal isin jee maal? Imi خلاص akka sanaan si galti gurraan dhageessima. Duraan gurra dhaga'u seeni badhu dhaga'aan si dheeraa. Kanaafuu gurra sana gurbe iccitii isaa baasa amarraa ani maqeetii deemee naannoo gartee mana furmaata sana waa isaan itti jiranis deemee jechuudha. Rasaasa hojii achi qopheeffadhee jalatti jechuudha. Amma kaaba lolaa biyya isaan isii akka itti akka kana san godhu irraa deemee jechuudha. Isin amma nama haaraa dhufee gartee itti hojii jees abdii beektanii abdiin tu akkana akkana waa isa abdii waan dalagu abdii kan nama beekna malee nuti waan inni dalagu hin beeknu dhugaa inni isuma biraa jira. Akkanaati gaa immoo namni gaa akkana jabala waan inni dalagu hin beeku nama nagaatti malee waa isa abdii dubbachuu hin qabu. Tamaam. Waa'ee isaa biyya namni haasa'u uummata keessa naa hin qabdu jechuudha. Isaan kanatti sin godha.